Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ni jira galata rabbiitiin illee baga jiraatani jecha amma gadhiidhatu ga'ee jira fershaaf agadhiyaa samii caaqimamocha mana madaami isiniin jechuu barbaada maal isiniin jechuu barbaade mucayyoo kanarraa namoota baay'een keessan haasoftanii jirtan nin beeka miidiyaa kanarra asiifacha afarfamaa ture garuu seenaa ishee fakkaattu takka ollaa kanatti yookaas immoo intalli obboleettii jaartii kanaa maal akka ishee goote irraa isinii haasaa jechuudha. Guyyaa engaddaa gaafa jalqaba argee sargii wayii deemanii jiranii akkuma mucaa isaaniitti mucattii kanatti uffisanii bareechanii deemanii jechuudha. Namoonni baay'een egaa warri Itoophiyaa kun ni beektanii gaafa qincaafi yookaas immoo xiqqoo waa dubbii argatan itti qaqaxxalaa itti daddarbalaa deemu waan ta'eef achumarraa fudhanii sargiinnoo zaaree jedhanii inni kaan immoo mishirroo mexxaa akka itti hidhanii jechuudha. Anillee guyyaa gaafa sanaa rifadhee yuutuubii namicha kanaa baruu qaba jedhee jala deemee jechuudha. Yuutuubii isa argadhe osoo hin taane bakka inni gaaffiif deebii go'e sanatti argadhee jechuudha. Mucayyoo xiqqishuu umasheetti akka guddisee fi ijoollee isaaniirraa akka adda hin baafne odeessaa jechuudha. Anis isuma kana adda baafadha jedhee mana barumsaa gashee waan fedhe godhe xumuraarratti maal akka inni godhu bara jedhee intala jaartii kana gaaffe ittillee agarsiise. Namichi kun suudiidha. Akkasitti mucaa Itoophiyaa guddisee haati ishee immoo sarratanyaa mana isaanii jirti jedheen achumarraan namittiin viidiyoon isaanii namoonni gaaffiif deebii bakka inni godhetti agartanitti ta'uu danda'a. Viidiyoo daqiiqaa 9 kan inni taasise miiliyoona tokko wayiin ilaalamee jira. Yuutuubii isaa osoo hin taane yuutuubii namaarratti kan inni gaaffiif deebii godhe innis yuutuubii isaa argadhee jira. Inna arabitti gaafa maal jettee elaa jetteen. Indoneesiyaan tokko jette. Indoneesiyaan tokko mucaa deessee fiddee jette. Ka obboleettii haadha kiyyaa biraa hojjetti jette. Mucaa deessee fiddee mucaa waggaa takkaa fidattee jette. Asitti deessee haa ta'u ulfooftee biyya isheetti uftee asitti deessee haa ta'u bakkeerra hojjettee haa ta'u ayidoon ani keessa deddeebiseen gaafanne garuu mucaa waggaa tokko jette. Isaan biratti guddattee ilma qabanii jette. Araboonni sun ilma akkuma namicha kanaa qabanii jette. Inna guddisanii inni ijoollee dhiiraa isaanii keessa akka addaatti jaallata mucaa kana jetteen. Akka addaatti ishee jaallatee achumarraan mana barumsaallee akka isheen galtu godhee haala hundaa mijeessee fi birrii ofiitiin mana barumsaa gashee akkasitti akka isheen gara lammummaa biyya kanaatti jijjiirattullee haga geessisutti ga'ee jennaan haati isaa lolte jettee maaltu si dhibee mucaa akkana goota haati ishee kaddaamaa waan taateef hin galti gara biyya ishee waan ta'eef ati immoo akkamittiin mucaa kaddaamaa akkas goota jettee lolte. Achi inni maal godha in ta'u abadaa jedhe haati ishee kaddaamaa manuu taateeyyuu ishee kana immoo rahmata gochuufi qabna barachuu qabdi lammummaa biyya kanaayyuu fo'achuu qabdi nda'um jedhee haadha isaa jecha ishee didee jetteen achumarraan ergi haadha didee booda akka isheen mana barumsaa galtu waan hundaa taasisee fi mana barumsaa ishee barattee kalas dakhalat jaama'atte jaamaan kun kutaa 12 fakkaate yeroo isheen kutaa 12 sana geessu haalli isaan keessa jiran haadha isaaf ta'uu dide jetteen haadha isaafillee ta'uu dide haadha intalaafillee ta'uu dide haati kaddaamaadha sila achi haati maal jetti mucaa keenyarraa fudhu deemii jetteen. Isheen fi haati ishee kaddaama mana isaaniitti mire intala kee fuudhii deemii jetteen. Achumarraan gurbaan maal jedha ishee ergin faana jiraachuu eegalee yeroo umuriin ishee waggaa 11ti. Sinii galee yeroo umuriin ishee waggaa 11ti waan ta'eef natu guddifatee natu fuudha ishee malee nama takka ol jee hin ilaalu jedhee haga ammaa fuudhee sargii godhatee fuudhee abbaa ijoollee 6 ta'ee jira jette. Gurratti sin jalee amma. Kanaaf mucayyoo kanaaf amma ariifattanii sirbatti hiitu malee booddetti isumatu fuudhaa jechuudha. Sinii galee maaf fuudha jechuu kiyya osoo hin taane seenaa akkanaatu jira. Maaliif amma gurbaan kun baay'ee akka mucittii kana jaalatuu fi akka itti amma eellee guddise odeessee jira wanti sanarratti gaaffiif deebii araboonni isa godhan sanarratti bu'aa bayii hedduu itti dabarsee akka ishee guddise akka maleellee akka ishee jaalatu himee jira jechuudha. Hinumaa ijji isaa yeroo guddisee fi viidiyoo isaa yuutuubii isa jala deema ilaala. Yeroo xiqqummaa ishee guddisee fi ijji isaa ka ammaa walii gargarii jechuudha. Amma akkaataan itti qabee ungatuu fi yeroo sana akkaataan itti ungatu addaa jechuudha. Ija hamaa inni ittiin mi'a ija isaa ilaala yeroo hundaa akka inni itti ilaalu. Dhugaa rabbi. Kanaaf
maal isin jechuu barbaade ammaaf ariifattanii sargiin no zaaree qebexxaroo seqexxaroo hin jedhina wanti dhugaa ta'uuf jiru ni deemaayyuu waan ta'eef maaliif kan akkasii asillee ni jira jettee arabittiin inni kan mana barumsaa gashee teettee intaloo Itoophiyaa kanallee kan mana barumsaa gashee birrii isaatiin birriitiin baratti malee lammummaa biyya kana waan hin qabaanneef isheen biyya kana waan hin taaneef birrii isaatiin baratti gin hin fuudhaa jette barsiisee fiicisiisee fuudhaa amma walii galle kanaaf ariifattaniituma sirba waa tokko irratti inaan intalli keessan asuma biyyuma arabaa kanatti isinii heerumti intalli Oromoo haa taatu warra soddaa haa taatullee ani hin beeku garuu gurbaama sanatu fuudhaa jechuudha isinii gale garuu maashaallah akkatti guddifachuun beeki jireenyi kun yeroo tokko ati itti yaaddeef osoo hin taane rabbiin akkanumaan si milkeessa maal jedhe gaaffii deebii sana keessatti haati kiyya jedheen haati kiyya yeroo isheen ijoollu yeroo isheen xiqqummaa ishee sana yeroo isheen waggaa 2 geessu haati kiyya aannan deemii biti yeroo isheen umriin ishee waggaa 2 haati kiyya aannan deemii bitii fi naan jettee ergisiiti haa kiyya hin gaafadhu jedhe haadha kiyya gaafachuullee hin dhiise akka haati isheellee bituuf hin barbaaddu haati kiyyallee akka bittu hin barbaadu baay'ee jaalatu jedhe amma inni haati kiyyallee baay'ee jaalatti nuti hundi mana keenya keessa ijoollee keenyarraa adda ishee goone hin beeknu jedhee jira akka baay'ee jaalatuu fi akka baay'ee takka baqaan jira mere humnaa walillee akka ishee jaalatu himee jira afaanillee afaan badaa wanti hin jettu jedhe Indonesia Filipiinii fi Itoophiyaa yookaas immoo saratanii adda addaa jira afaan adda addaa haasa'u waan ta'eef afaan sana keessa garatti cittu wallaalte amma afaanuma arabaa haasofti jedhe garuu gammachuu guddaa qaba ishee guddisuu kootti jedhaan ishee mucittii kana guddisuu kootti gammachuu guddaa qabaa jedhe garuu kan nama guddise abbaa ofiiti dubartiin nama guddiste illee haadha ofiiti sinii galee wanti hundumti dirqama ashitee yookaas immoo altiif osoo hin taane si guddiste taanaan haadha kee abbaa keetii jechuudha dhugaa rabbi haadha ofii abbaa ofiitii jechuudha kanaaf hedduu hagalatamu guddisuu isaatti garuu guddisee qe'ee waan isu natti fakkaatu namichi kun intala kana guddisee qe'ee waan isu natti fakkaatu akka amma arabittiin jettetti beeki akka amma arabittiin kun jettetti waan isu natti fakkaatu isheenis immoo in fuudhaa jettee jirti waan ta'eef fuudhuun isaanii dhugaa rabbitti heerumte ati fuudhee baay'ee gammachiisa gin silaas yoo ofiif ta'e malee akkasitti itti baasee waan hundaa godhee birrii ofii baasee in guddisu mucaa mana barumsaa hin gashu dhugaa rabbi kanaayyuu araboonni immoo ni beektan akkanatti Itoophiyaa keenya ni hawwiti waan ta'eef guddifatee in fuudhaa jechuudha haagalatoom guddisuu isaa fi haagalatoom ani osoo fuutee baay'ee takka gammada dhugaa rabbi amma ijoolleen baay'een garii maal jedhani haa ittiin maa fuutee achi deemteen talashee haa ittiin maaf akka inni barsiisu goote kan jedhu jira koomentii jalatti yeroo inni gaaffiif deebii godhe sana afaan Oromoo afaan Amaariffaa achi jala ukkee walirraa kaasan dhugaa rabbi maaliif irra caalaan namoonni himmufatan maa achi geessite haa ittiin maa eessa geessite ala isheeti waan ta'eef fudhattee deemte hojii akka carraa ta'e garuu galata rabbi mucittiin carra qabeettee dhugaa rabbi sinitti maami mucittiin carra qabeetteedha abbaan suni asheetuma haagatu iyyuu malee umarratti immoo rabbiin akka ishee milkeessee haganuma ijoollee dhugaa rabbi akkaataa itti faana viidiyoo hojjetu ni agartaniittu garuu gaaffiif deebii sana keessatti akkaataa itti haasa'u akkaataa itti ishee jaallatu bichaan baay'ee takka baqa haamilee namatti hora dhugaa rabbi jechuun jireenyuma ishee boruuf illee baqa haati ishee illee sarraatanyummaa kana keessaa bahuu dandeessi maaliif beekta hojii waaqa dhugaa rabbi tarii sarraatanyummaa kana keessaa bahuu ni dandeessi jechuudha hin beekamu rabbiin kana nama milkeessu hin beekan yeroo tokko ijoolleen keenya maal godhanii gaafa ulfa ofirraa baasanii eeggatanii mucaa baasanii ajjeesanii garuu carraa mucaa sana hin beekan dhugaa rabbi amma mucittiin kun otoo haati ishee yeroo sana rakkattee abbaan ishee nagateera jettee mucittii kana waa gootettee ilaala carraa mucittiin kun qabdu dhugaa rabbi yeroo baay'ee ijoollee mi'uutti hin fiigina isin jechuu barbaada mucittii kana dhugaa rabbi baay'ee takka gammadee